Kosi ndango ri ranje chufi ati onyungu sura darbe nani na uji chizuri aya tu ama uji la kofani ane mogu tuwa ni yadu na kini. Maana duwa fari da moyo wal gargare nu ndinu faida kenya kini tani malta na duwa rakesan tini fisori da. Kosi ndango ri chura man ni bata mi tu fendi kuni ata mata mi nafi man ni. Sira da barfati nani hari na anjeti. Jo, bata mama kam jirt. Abeta kam jirt nagara. Nagara. Ani makanko marga sori gamadan jeda ma ojata mizoma ganda bore desuti. Arramo kanin simbra tu fef. Halat sini handa ko orsisten. Mana kala warra kesa wajini ten. Akasini tikunusiten da wachunu fe. Jar sumba tinergete sini ano mana jari na mana jare wanyata simoga ni tingkendu fisida. Kanar ratti maliga wanti tini wal gargaasa wajiba kesnan qabaan kanaaf wal gargaaramu ma wote wajinin jiraanna maliga ashe tole abata ma mani jarsuma wanati matanin qabani ana kamita kasin walin taatani luku kana horsistani walin wal gargaartani kanar ratti ubanno sinike nufinuf mali jima lo bashi samiti yani wante ana matimiti yani wante jimana kesa wajitaati sini yani wante nufita na wada ashe abata mam kanene wa inta har mana ke sawa ma jachu barbade bakato ko ti hubanno wal fakata argatani wal gargartani juruf jirenye kesan akasin jirtani fin hubanno sini kanu ardajir yo ko ti zakatu nora antenya wani singetan undayu ragaye rakuta ka gawaru gawuli dibban Ishi gari da kawa oso boda dumne waya gara garuma timma dumne ufne sanatte dem daga abba tamami oji konna ke satiste oji mana ke saste abba mana fatima na wali galani oji no jeta nitanan galin ke san omsha muktama ke san gadi budanda garummo yo wali galten oji mana ke sas oji sabak ke wali galteni hojjetan galin ke san dachatin dabalu danda kanafis si wali galteni oji ke san seki sabakke se samanas waligal tani gaf hojjetani sirrit jijjiram gudda agarsi sudan desen kanafu hoji qonna ste hoji kabenye kesan ga makaminu jachura yo walin tatani hojjetani wanduma wan qabdan unduma rat walin murte sudan desen hadda garu wanne matetelun naga ole rakogo tie desinti manan lukuda wana kenan nandidaninti koma ko tie desinti madenna Sela ini sela darbe darbe na, ama sesi kiti, wuli galle, iye fanne hojiwanu jin hojenna. Lugu masa sesi kito jala siluma. Marga aku yahda kana, akata lugu tini kununsanu, sinitni mayette kanafi akata tini gursitu, menutimi. Aga lugu kana kununsof ba insani dirkamamiti. Lugu kana kununsof toko bakakulkula. Filacu kanafu hal baina luku kenyar dabanne manashe ko pesin ni branmo luku sanyifoya oge samarisne bitan kanafu manni luku kun bakka binenson addadan genyet jaramu qab binenson ta addada kan jeda manmo toko adure lama hantuta sadi sare arfafa afur allati wangara gara wan kan fakkatan juru antef bakka san genyet jaramu qab kanaf kan isaani bakasan genye kan jennu kubota garagara itifidu wanda ndani nyaachulle dando wantef bakasan genyetti jaramu fi kab eka akuma bekamu gotti sanyi lukufoya
kun gosa heddu tujira kan foni tawjira kan hanqaqu tawjira kan keesa kan sinif taw sin mariyatani kara ogesa konna akan sinii diyatu yokan akan sinii bitam gafachu dandeesa mesenni andan ko gara sanni waya argabinne manatti galtine margochuuda kallattiman gara kununsa horsiisa lukkotti sen kununsa lukku kan goda mu fi qabu nyaatarraka nyaanishe guyyaatti marsa sadii kan namaafi ganama galgala fi guyyaad nyaata nyaanishe kun immo kan kennamu fi qabu nyaata madaalawa ta'u qabu nyaata madaalawa kan nayin jedhaman immo kan akka proteinii kalsiyemii vitaminii fi mineraalto gara gara jechuudha kan akka proteinii kan jedhamu boqqolloo kalsiyemii kan jedhamu lafee yookiin immo lafee daakamee jechuudha yookiin tubamee kennamaafi vitaminii kanneen jedhaman immoo jechuudha biqiloota magariisaa kanneen akka raafuu fi biqiloota garaa garaa kanaan kunuunsashee gochuu qabna. Kunuunsi lukkuu kun jechuudha manashee sirriitti qulqulleessuu qabna. Manishee kan qulqullaa'u immoo jechuudha haraan achi keessaa suni haramee bahuu qaba. Garbiraan immoo jechuudha bishaanii fi nisheen bishaanitti dhugduuf kan isheen nyaannetti kennamuufi qabu yeroo yerootti qulqullaa'uu qaba. Egaa kunuunsishee inni biraan uffata keenya jechuudha uffata gara mana lukkuutti seennuuf uffata sabakeetii dhoolu adda baafachuu qabnaa jechuudha uffata lukkuu gaafa adda baafannu kan ishee addatti baasne gaafa gara mana isheetti seennu uffata keenyas caammaa keenyas hundumaa jijjiirranne seenuu qabnaa jechuudha sana seenuun duratti keemikaala mastaxxabaatti goone caammaa keenyattiin cuumnee seennaa jechuudha keemikaalli sun immoo kan cuumnee seennu baakteeriyaan garaagaraa akka dhukkubni garaagaraa itti gara handa lukkuu sanaatti hin seenneef nu gargaaraa jechuudha waan isin qopheeffattan immoo jechuudha tokko bottii gaawonii garbiraan immoo bishaan keemikaala gwaantii harkatti kaawwataniifi nyaatashee nu qopheessu lukkuun tokko nyaatashee nyaattu jechuudha guyyaa tokkotti giraama 90-95 nyaatti hankeenyam lukkuun keessan amma lukkuu shanit jira. Waan ta'eef lukkuun shan guyyaatti giraama 450-475 nyaata. Amma waa baay'ee baraa jirra. Na hubachuu keessaniif guddaa galatooma. Mee amma immoo uffata kana uffadhaati akkaataatti lukkuu kunuunsan natti agarsiisa. Egaa kunuunsa horsiisa lukkuu irratti haala kanaatiin
Nordoftani halakanatin hojjechu kesan guddan singala teefad garafun ratis halakanan hoji mana kesas hoji sabak kes waligaltani hojjetan galin kesan dachatin dabalu danda kanafis si waligaltani hoji kesan saki sabak kes samanas waligaltani gaf hojjetari sirrit jijjiram gudda agarsisu dandesan ubandonu genetane galatoma sinis ubandonu genetane kanafis sinis galatoma jamadaga